Ibsaa waliin deemta silaa bar, garuu inni ati si dura deemaa na fakkaate malee Itoophiyaa haajaa wayiitiif deemu deemaa ni beektaa? Itoophiyaa ni deema. Haajaa cimtuu takka qaba. Maakiyyee waliin deemna akka ibsaa wajjin dhiisi Jimma deema. Fuudheenii deema. Rakkoon qabu gana inni guyyaa ati deemtu hin deemu Itoophiyaa saniif. Bakka wal agarra, lakkoofsa kiyya biyyaan sii Ibsaan kenna. Haajaa cimtuu takkaaf torbaan 2f akkana Itoophiyaa deemu deemaa, waliin deemtanii silaan jeeni. Wal agarraa, waan rakkoo qabare. Yaa. Wallahi ibsaan jee, wallahi wal agarra ibsaayyee. Hayyaa. Ayi, Jimma si waliin dhaqu malee anumatti hin deebine. Wallahi waliin agarru, wallahi Jimma si yoo feete Finfinneetti wal agarra. Finfinneetti Jimma deemnee Jimma laalla wallahi. Wallaan Jimma guutuu si daawwachiisa. Alaraasi soddaa araraasi. Taate inshaallah. Yaa waldaa, dirqama indee, dirqama wajjin wal arguu qabna achitti. Maali kaa viidiyoo maatti bante amma? Fatiyaa. Maastikaa garaa darbitu immoo ምንድን ነው? Na dhaga'i. Yaa amma Jimma bikkoota adda addaa bakka. Yaa. Na eeyyamtee maakii Garuu na guyyaan takka amantaati. si gaaree amma biyyoota akka san dhaquuf Amboo dhaqee ibsaa yoo Jimma dhaqee Jimma abbaa Amboo Jifaar ni dhaqe. Wannoo masaraa sana, masaraa Jimmaa Jifaar sana. Masaraa Abbaa abbaa Jifaar si Jifaar. geessa yaa. Fid. Chilaala. Yaa. Abbaa Jifaar. Maakiin gubattee maalifoo? Nun gubin jedhaa. Nun gubinii. Okay, nun gubin jette, sorry. Gubattee waan jettu seeti dhaga'i. Amboollee dhaquu qabdi ibsaa yaa. Amboo. Bakka dhiisee Amboo waliin dhayina. 120 jiranii. Amboo. Prankiin keessan hedduu bareeda agartanii. Maakush, ati yoo hin dhuftu. Ani ammaa miti, gizee biraa dhufa. Minxaafii diimaa nani haftani guys, warri biyyaa. Yaa. Ibsaa yoo dura dhaqee yaa. Ibsaan amma dura dhaqee bar, gizee lammaffaadha amma. Eessa dhaqa? Wallahi. Oromiyaa moo? Itoophiyaa maal hin deemne kana dura? Wallaa ma itti nagarre? Itoophiyaa deemuu. Baatii meeqa teesse isaa? Baatii 2 Itoophiyaa taa'e. Baatii 2. Wow. Amma ammaa ibsaayyee wal agarrasaa? Seeraan wal agarra inshaallah. Kun ani shaanxaatti maqaan itti barreeffadhe kan koo baay'ee waan ta'eef ibsaa si galee maaliif seete achitti wanni na jalaa jijjiiran jedhee sodaadhe. Yasmoo! La ilaha illallah. Boorsaa argite? Saa boorsaa kana mara ayyiriin hin fuudhaare. Qoy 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 jab. Hin fuudha, maaliif hin fuune? Aboo, yoo kaargoo malee bara kana namni akka kiiloo akka qabatee deemu qaba. Kaargoo gooti barni. Namaan na wajjin jira. Kaargoo. Nama deemu jira. Akkas jedhi kaa namni Yasmin tokko kiiloo የኔ qabatee deemu ፍቅር qaba. Welcome. ነገ እንውጣ ከፈለግሽ። እሺ በቃ ነገና ሰኞ ብቻ ነው Kiloo ያለኝ ቀን። 30 hin qabu። Kiloo 60 30 hayyamama. ኧረ ibsaayyee, ijoolleen biyya kanaa sixootaa naa bituu didan, itti naa dhaami. Chaarjarii fi earphoneii isii gurraa naa bitaa. Kunoo Yasmin Gassiyaawaas tubur maal maaliid waan haganaati. Yasmin kaleessa har'ayyuu na gaafattee turte, anaa busy ture wallaahi. Tikkeetta murachuu deemeen ture. Anumaa. Kan dhalayna. Ibsaa, dhugumatti wal agarraa. Xuuxingaa maal taate wey? Maaki. Maali qaamaanuu romance hojjettaa asitti romance hojjette, maal rakkoo qaba? Maakiyyee na birattuu babe jedhaa turte. ችግር አለ jedhi, babe jedhiin. Wal agarraamii, wal agarraamii hedduu qoy ጊዜ 100 irra deddeebitee maal ta'e, ምን አስበሽ ነው? Itoophiyaa keessa Si jechuun kaameeraa kun gurguddaan qabaa baranii shugguxii Oromoo ta'uu wallahi beektu. Kaameeraan kee bakka okatetti wal agarra yoo barbaade. Oromiyaan guutuun tiyyaa bar maal haasofita sa'a? Yoon deeme akka Jawaar Mahammadiin na simata uummanni. ምን ልትሆኝ አስበሽ ነው? Warri biyyaa ittiin himtanii. Qoy qoy qoy. Ay fattuus. Ani maakiyyee yoon Ibsaa wajjin wal arge maal rakkoo qaba? Ibsaan bar Maal rakkoo qaba የኔ ወድ? ነው። ኢብሳ ምስኪን ነው፣ የተረጋጋ ወንድ። Wallahi Ibsaa dhugumattuu wal agarrasaa. Hasaaba kaasuu deema gisee dhibban gaafatiin. No Ibsaa wal agarra tap tap godhaa kan mee wana 30 hin geenye በጣም ajaa'iba. Warning naa kennee 1000 copy link naa gochuu dadhabdan nama. Ish. Maakii guyyaa ati qoy sixootaa naan bittuu maakii? Hin qabu amma waan takka ta'e. Astaghfirullah alazim. Subhanallah ya Rabbi. Maali maakii Rabbi sodaadhu. Kottu si naffeerette prank naffeerte achumaan kuchinii si wajjin seenee shunkurtii quncise. Taatee Ibsaa Itoophiyaatti sixoota isaa si haa bitee si haa kanutti si kanutti. Hin barbaadu sirraan barbaadaan. Inni keessummaatu ta'uu baatee silaa isaayyuu nan bichisiisaan. Tokkuma naaf inni sumarraa fudhadhu. Asliin tikkeetta naa muree amma chaarjarii fi eerfoonii naa biti yookiisatti no dhiisi inni rakkashaa. Ibsaa wajjin koottaa. Ani deemuu osoo hin dandeemmaa silaa hin dhufa Itoophiyaa. Itoophiyaa ammaa kan dhufuu hin danda'uun jiraan uummataan. Yoo achumaa hafe malee ositti deebi'uu hin danda'u yoo takka deema. Duubaay seetanii Kaayiroon waan akkasii hin jiru bara. Jiru. Maali? Sagalee keessa dhaga'ama. ፍጭ ያ ይሰማል። አንቺ የምታረጊው Dhaga'i. Osuma ati follow 400,000 irra teessu biiftuun tiyya si duubaa dhuftee follow 500,000 seentee bar 530,000. Habibti kan amman itti dalaguu eegale malee ani amma viralii koo kaafachuu eegale malee kun hojii 4 erga viraliin koo ol ka'uu eegale malee ani irratti wanni hin jedhu bar. Galtala Anis deemaa jira kun follown koo.